Isa hin eenyuti ke waanan hin eenyuti kun nan nufsisani. Eewshani. Gamiku. Nawaamin. Siyajjii tureen amma yoon akkan isaa harkatti duubeek. Maal jettaa gam? Ani jaaladhee kanan jaalallee ka wajjin jiraadhu yoo maatiin kiyya qofni nagaa ta'ani. Innuuddaati. Innunne nan nyaadhe na darbattanii kaatanii innuddeeraan jettu abbaatota sana. Nagaasa abbaatotas. Yoo kaate kai yoo ibse is. Ani bagadadha waan baay'een bare. Abbaatolos asinii dhumate. Intala koo fudhatu attaat. Intala koo fudhatu attaat. Waan baraas rakkoon qabu. Amma dhamadaraa achi keessatti waanuma nyaatu gurgurtaa turteetta. Maal abbasaati? Waan hundumaa nan sirreessa. Ani bagadadha waan baay'een bare. Fira koos orma koos nan bareena tikeetti. Isa abbaa gammee kan. Abbaatolos asinii dhumate. Sinii dhumate abbaan gammee hin ba'e. Ani nan sirreessa. Ntusa. Dhabbatiisin argitee oolte. Bishoon na nyaatee oolte. Dulluma keessa na salphifte malee maal isatti guddanne. Isaati kana booddee nagaa mafuusan immoo jiraachuu wayyaamee waanuma fayyaduu qabu. Amma akkamii mucaan kun? Nagaa isaati mucaan. Rakkoo tokko hin jiru. Innuma dabbaatolo saaban sodaadheera. Ol kashakkashuun hin hafu barana. Abbaa gammee amma waa'ee mucaa kana maaluma goonan jedheen akka kanatti dubbiin kun garan taanetti deema. Yoo callisne yoo ijoolleen kun boru wal fudhatanii badu abbaan tola isaa mucaa keenya dhiisu mee maaltu furmaatame? Xiiqiini dammarmi of jedha. Isaaf namma kana hidhame. Ila sammuu namichi saraafi hafuudha dhiiraanni. Maraate moo abbaa gammee maal taate torban tokko mana kee dhiiftee bakkee taa'u maaliif? Maal ta'a yooma dubbii jara kanaa dhiifne hin jedhe? Ani torban tokko waan hin ta'etu beekachi keessatti. Rakkoo tokko godhe miti. Sababa mucaa kanaatiif. Haafu kaa kanaafu. Ana keessaa argamme. Ilmi koo ana biraa iddoo madeemu tokko hin qabu. Si galamni. Xiiqii namitti kanaa mooyi. Ilma fuudha. Ani saafan siqaa meeqa argame dha keessatti. Abbaa gammee. Ammati torban tokko achi keessatti irriba dhabne halkaniif guyyaa boqonnaa dhibee waan taane nutu beeka. Dubbii kana immoo hin dubbate. Abidda irratti abiddan dabaliniiti. Mi'aatumti immoo tasgabbaa'e dhiisi. Mucaa kana gadi teessisi gorsii keessaa baana. Dubbii makana jibbeen mee dhiisi adaraa dhala kee adaraa mana keensi qabee dhiisi mee. Nana keessa abidda maa gadi hin buusin. Ila mucaa kanaaf anatu ta'e kam malee eenyu baase gadi mucaa kun akkasii jettu hin barbaadu. Faannan gosleeti manatti hin gala. Maalan godhan abbaa gammeen galinan jedhee waan keessa turre nutu beeka. Halkanni tokko guyyaa meeqa nutti ka'ee ta'ee rakkina dabarsinee nutu beeka kanaaf nati. Amma sitti furee gammee. Natti fureera ammoo maan jedhu. Si yaaddesiin. Siyajjii tureen Odoo isaan mijatee najjeese. Amma yoon akkan isaa harkatti duubeeka. Odoo dheengadda meeshaan isaa dhoka'ee fiira ta'e akka yoona lubbuu kiyyallee dhabdan nan beeka. Haati kiyya akkamitti ishiin jiraattu baay'ee yaaddoo natti ta'a. Kanaaf maaloo nu dhiisi nan barbaadi. Maatiin kiyya haa jiraatan. Siif jedhee jeequmsa maatii kiyya abbaa kiyya amma ammaatti har'a baay'edhanii odoo eegan eegnu amma ammaa hin baane mana hidhaa. Harmeen kiyya ganama deemti. Sababbii isaatiif. Guyyaa halkan natti ta'etti halkaniif guyyaa dhufsi harmeen kiyya. Kanaaf baga haalli naa mijatee immoo deemee yoo nama ta'e jaarsi keessa nama maal akka barbaadu. Maal jettaa gammee? Kan ittiin heeruma abbaa kun naaf filaa? Abbaan kee garuu siif hin filu. Soorummaa isaatii fi akka naannoo kanaatti kabaja waan qabaniif sitti taphatuu barbaadu. Eessi jaalala hin beekne kan jedhu eessa jira? Yaada isaa kanaan yoomiyyuu akka iddoo guddaa hin geenye tokko yookiin akka gaa'ela qabattee hin teenye boruun keeyyuu akka dukkana ta'e natti mul'ata. Sii galee kanaaf ani homaa gochuu hin danda'u. Yoon dandeessi baqadhee maatii kiyya nagaa gochuun barbaada. Maaliif? Ani jaaladhee kanan jaalallee ka wajjin jiraadhu yoo maatiin kiyya qofni nagaa ta'ani.
Isa kana itti yaadi. Amma deemuun qaba. Ameen kiyya mana hidhaa deemtee jirti jaarsa baasuudhaaf. Nagaan ture. Gamme waan ati jettaa jirtu kun naaf galaa hin jiru. Yoomiyyuu siif hin galu. Ani immoo nagaa maatii kiyyaan barbaada. Amma gali. Gamme kun. Nawaamin abbaan kee sun akkas irreemu. Amma gali. Abbaa Gammee lafi kun baranas lafa ba'uurra maal ilmi baacaa tokko qixxeen fuudhadhe maal taayoo itti laanneen jedheem. Maalama maaltu waa'ee lafaa haasaa jirama? Isanni na gaafatee fan dubbadhe malee an oollee iyyuu. Maatiin haasa'u nu dhagalleessa immoo. Yaa'umaa kosii arganitti. Gammee! Injiruu mucaa kun immoo mana laata? Lafa horii dhaqe fakkaata Gammeen. Akkasii. Innuudhaati. Innunne nan nyaadhe na darbattanii kaatanii innuddeeraan jettu abbaatota maaliif nama guddaadhanii maaf na darbattu maal? Nakaasa abbaatotas. Yoo kaate kai yoo ibse is maal si qaban kai maal jechuun Maal abbaatotas maal nama daddarbattu maal? na darbe na darbe ani ijoollee meeqaa nama fiisan abbaa tolosaati. Maal attamitti nama guddaa lola maal dhugaasin hin jaalladhaan kotaane. Abbaa kee meeqaa maal keessaa amma kana jechuus kan eenyutu galeessa abbaa kee meeqaa maaliif gashiteef maal ta'eet hin eeraniin isa hin eenyuti kee waanan hin eenyuti kun nan obsessanii yoo shaniitti. Maalittan beeka abbaa kee gadhiise maalan beekanii anoo isinii sodaachaan jira. Dhugaa abbaa Gammee hiikamuun isaanii gaarii miti. Shumbureen keenya immoo abbaa Gammeen bareeddi nan jaalladha. Dhugaa isinii jedha. Gammee yookaan abbaa Gammee ajjeefnee shumbureen Gammeedhaati. Ati eenyu ati Gammeedhaayi? maali abbaatota isaanii Gammee miti ani an bulchaadhaami isinitti akkeechaaraa waan ta'amoo maali abbaatota isaa machooftan immoo isinii maal taatan hin jedhe man. Ati Gammee ati eenyudhaan isin jedhe mana deebi'a ati mee maaliin godhateen shumburee alafamu. Bareeddi shumbureen keessa. Na obaafte natti dukkaneessiteeti intala koo fudhatu wattaadha intala koo fudhatu wattaadha. Ilaaha illallah. Abbaatota isaa meeqa duddeelii kaffaltaniittu herregaa abbaatota.